nama gugurda namni asirra taa'aa jirullee namni as jala taa'aa jirullee isinillee nu marti kenna namni eegana amma achi gaafni nutti hin bahu gurra waliin dhalanne. Kanaafi yoo hadha waan gaarii dalagaa deemne boru ilmatti nu tarti yoo waan gaarii dubbataa deemne boru ilma nu tarti. Abbootiin teenna kaleessa yoo dubbii hambaa ooltee galtu ilma afaan keessan dhungattu dubbii kana beektanii maaliif wayi dhabduu wayi dubbadhee dabduun tu ilma achi na tarkaanfatti jettee yoo qara qulutti ilma hambiftu ilma dhungattullee gaafa dubbii hambaa ooltee galtu qulutti illee hambiftu waan haasaa oolesanii fi waan dalagaa oolesantu tasa ta'ee ilmatti na tara jettee ilma hagana diddi. Yooma dubbii namaa keessa teettullee waa hambifatti ilmaaf waa hambifatti waa hambifataa haa deemnu. Wanni waan kan itti seenaa jirruu fi wooma eegan argitanii mucattii teena tanallee dhibe lafatti ilaallee waan obboleessa keenya kanallee dhibe connee ilaallee eegan argitanii nama waa argetu waa jedha. Nama waa adda baafatetu dhiyana wayii namaan kenna dhiyana wayiillee argata. Kanaaf eenyuun bira dubbiin jirtiif eenyuun bira dabdi jirtiif nama coketu arga. Isin maraayyuu dhugaa akkuma isinitti himan isiniif fakkaachuu dandeetti. Wanni waan amma abbaan ilmaa waa didu isiniin jedhu waan kana qabadhaa. Waan wahii akka isinitti dhufanii himan caalaa akka ofii dhaxxanii buqqiftanii ilaaltan santu irra dubbi. Kanaafi namichatu harreen dhaltee bira dhaabata gaadii qabee qabatee bira dhaabata namichi harree bira dhaabatu kun nama ilmi fakkaatamu nama dhiise fakkaatannaan eeguma gaadii qabate eeguma qabee qabate ima ilmeera nama ilmi fakkaata akka mammaanni jedhe isaanii. Kanaafi nama dhaqee argee dubbisee dhiyana addaan baafatetu eenyutu miidhama qabaa adda baafatee ka'ee yoo irra akka barbaade dubbate rabbiif namaanillee najaabaya. Kanaafi waa hedduu asirratti hin dubbannu connee arginee hin jirru miidhama nama sanii arginee hin jirru miidhama mucattii tanaa arginee hin jirru nama miidhama namaa argitu akka barbaade qoma dhayatee yoo dubbatee rabbiif namaanillee najaabaa jara keenya. Dhiyoo dhalannee fagoo barannee jedhama ammaa abbaa qorsoomaati. Kanaafi dhiyoo dhalannee jirra fagoo agarree talle fagoo barannee irralle amma wanni gootan kama namaa kiillee ittuma malaqaati dubbii jaarsota harkaan nu fuudhe jaarsota kennine waan jaarsonni eeganaa gootu eenna nu caqannu no obsi jechuun agatti matana qabdu waan biraan qabdu. Tataanii as kennaa eega jenne as kennaa hambitu warra biyyee taateerti. Numatu amma sa'a ammaa kana warra biyyaati. Biyya beelellee haa jiraan. Biyyatti illee fixaa jirra. Biyya jirrutti illee fixaa jirra. Lafa fe'etti silkiin lafa dubbii fixaa jirra. Maaliif bakkuma jiran santu eega jiraanne amma sa'a ammaa kanatti kuuwwan du'e warra biyyee gatee nuti warra biyyaati. Nullee ilmaan keenya dabarsinee deemaa jirra. Kun dadhabee manatti galee kun du'e qabritti galee amma sa'a ammaa kana eega jiraanne biyyittillee wanni martinu kenna yeroo jiran sanii dalagan keeriidhaan wal qabsiisanii sharriitti dalaguu duntaan. Kanaaf mucattii obboleettiitii yaatillee dhaabadhu. Wanni duuba deemanii asumatti deebi'an warri biiroo nama fiduu warri hidhaa nama fiduu warri kachallee nama galchuu ofee eessattiin deebi'aa jaarsoti maqee tuffatanii gaaf duraarra dammaqanii taasisanii deebi'an. Dubbitu achitti malee mootummaan illee fixuu hin danda'u. Keessattuu waan dubartiitiin waan gumaa namaa mootummaa fixee hin danda'u. Jaarsoti maqee tuffatanii zooranii achi deebi'anii gumaa gumiin hambaa qeemattanii achuma dhumatti. Dubbiin dubartiillee qeematti deebitee achuma dhumatti. Mootummaa yoo seera hidhaatiin adabe malee waan biraa wanni furmaata biraa sii godhu hin jiru. Eenyuunu kanaafi dhaabbadhaati wal qabaati as kennaa waan goone leegoon isiinuu duuti maa fuutti akka jedhan sani isiinuu yoo dadhabamte isiinuu kokolaattee isinii deebiti yookiin dhiyana taatee asittuu isinirraa dhaabatte asuma isinirraa hafti mee ima dhaabadhaa wal dhooqaati as kennaa waan isinii toluuf qabaatan mammaa akkoo hayyichi akkoo jedhe sani waa isinii toluu qabna. Akka eeganaa jaarsa fixaa jennaan jaarsa fixanii tokkochi wayii waa isinii toluu qabaana hambifadhaa jedhan. Dubbii hedduu balaa hedduu baase namni sun akkasanii waa isinii toluuf qabna. Kaachiisan irra kaasii kun siin baasuun oolu namni ija saalfata yoo wanti kun babadhate wanni dhufe haa dhufutu deema namni beektanii dallanaa deema namni nama ilma namaa kan hirumaa haala dallabsiisaa caalaa
haala laaffisaatiin way dubbii argatan. Kan namatti aare sunillee namatti laafuudhaan kan himatan sunillee namatti laafaa deema. Akka kanaan dubbiin eegan argitanii sirna godhataa deemti, bakka godhataa deemti, dhumataa deemti. Akka kanatti isin ilaalla as kennadhaatii dhaabbadhaa waan taate boruu iftaanetti wal mari'annee dubbii isin adeemnaa isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Mike, salata dubbii goolaba dubbii goolaba. Jaarsa afaan takkatti bifama. Mana maakii nu fida, mana maakii nu arfanuu nu fida, nutu itti hima, nutu irraa fuudhe jennaani mana maakii galgala nu fida. Najaashina dhageeffadha dubbii isin goolabni addaan deemna. Kaata dhageeffadha waa hunda maraammaree jira. Obboleettii tiyya ani bakka bu'aa uummata kanaati. Jaarsallee ta'ee jaarsa bakka bu'aa keetillee. Warra gurbaattillee nama lafarra dhaquu danda'u. Sanirra taree ammoo nama ammoo qaaman dhufee si biratti jechuu uummanni kun maal siin jedhe amma si falmina mirga kee si falmina haga dhumaatti yoo gara mootummaallee taate mulmoota isanillee sii guddifna sillee bakka sii goona haqa kee humnaan yoo tolaan didde humnaan irraa sii fuuna. Ani jaarsota bakka waan kana fudhadhe jedheen fudhadhu firratti akka garuu Abu Mus'abii fi abbaa Arsoomni Qorsoomaa kana wajjin hin deema. Waan ammoo jarri achitti murteessan fuudhee sagalee uummataa bakka bu'aa uummata kanaati jechuudha. Isinittiin deebi'a. Wanni faayidaa sii qabullee ajandaa ofitti gootee haqateetillee of jala akka hin balleessine dhugaa rabbi achirrattillee dhiyaatinii maakilleen haa dhaabdu amma dubbii fudhannee jarri kunillee eega ofirratti fudhatanii Abu Mus'abii fi abbaan Qorsoomallee eega fudhatanii anjala deemee dubbii isinitti fidaa yoo san jarrillee ka dadhabdu taate deemee qaama kiyyaan jechuu boruma yookaan iftaan maatillee bira dhaqee manguddoo lafarrattillee bira dhaqee dubbisee itti himee dubbiin akkanaati jennee qaamallee bira dhaqee mucayyoo tana gartee akka isiin gargaaramtu isalleef salphinni guddaan boru akka dhufu mucaa daa'ima fuudhee uftura kaayee akka gargaaramtu siigoona bakka siibuuna haqatee of jalaa hin balleessini dubbii manguddoo fudhadhu asumarratti goolamne wanna bira amma dubbii dheeressuun faayidaan qabdu Abu Mus'abii fi abbaan Qorsooma dura bu'anii jara haa gaafatan sultaan haa gaafatanii amma sultaan yookaan akka maletti na fudhata akka waan ana ajandaa uume itti fakkaatti garuu rabbi keessa kiyyallee hin beeka ani ka dhaabadheef bakka bu'aa ummata kanaati sagalee ummata kanaati fi sagalee mucayyoo saniiti jihaa kana jira malee ani amma gara isaallee osoo hin ta'in gara mazluuma kana jira jarillee akkasuma jiranii dubbii amma kennadhaa xumuraa isin akka dhayxee waan balleessin achi dhayxee haqati akkaf jalaan balleessine maaliif akkuma reef amma abbaan Qorsoomaa siin jedhe kan xiiqitti seenee eegaman guddummaa didde gara deemte naa deemtu mee namni waan godhu haa jiraatu akka hin jenne nu harka tana xarraa takkitti sanuu kenni dhaabadhaa tanuma isiniin jedha. Tirraa sagalee dhageeffannaa dubbii nama yoo baay'ateef jedhana wannaan guutu jedhani. Mucattiin amma dubbadhuuti obboleettii teennaa kama nama kiidhaa. Kallattiin ittiin dubbatamu hin jira keessan dubbatanii nu eeggadhu laal akkatti jedhaniin nu eeggadhu dubbii qabamtee jirti akkuma gaaf duraa kabajaan si gaafannetti ammallee kabajaan dhufnee keessan itti himanii kabajaadhaan nu eeggadhu takkii guyyaa takka takkii torbaan takka takkii guyyaa lama nu eeggadhu jettaniini itti dubbatamu makii asoosiin galgalaatti wannaan seenne jechuudha. Amma ammoo Dr. Ahmad Bosona Baalee waan kana biyya keessallee nama jiru nama kallattii kamiinillee yoo gargaarsillee kan utaate nu ittiin isa bira ittiin dhaabachuu barbaannu keessaa tokko. Kanaaf isa kana akkanatti nu ilaali galata guddaa wajjin jechuudha waan maanguddoon jette ija maanguddoo tanarrallee sii galee jikishuu siifillee gaarii miti. Kanaaf isaan kana dhageeffannu anamma isaan iskiriinshaat godhadhee jira. Maaliif qabadhee lafa kaa'aa jechuudha. Gaafa isaan deebii wahii hin deebifne yookaan ammoo waan kana hin finne yookaan ammoo hin fixuu dadhabnee wani tokko dhabame itti gaafatamummaa isaan goone waan nu ganaa dubbannutu jira jechuudha. Kanaaf maaliif waan kanatu iyyuu dirqama waan ta'eef sababa keeti malee waan kana hunda uummata kana walitti rakkoo takka illee qabaanneeti miti. Even nama sanillee walitti rakkoo takka hin qaban anis iyyuu hin beeku maqaa isaatti iyyuu har'a dhaga'e abbaa manaa kee kana jechuudha. Kanaaf rakkoo walirraa akka hin qabne sirriitti moo barbaadeeti. Mee ati maal jetta yaada takka asirratti maanguddoo tana tole nuu jedhii maayikii mee maal jetta obboleettii teen? Ani isinillee dhiibuu barbaadeetii miti dubbiin kiyya manuma maakiititti haanaa xumuramu maaliif jennaan hin dhufu sulxaani
akka hin dhufne ammoo dhibbaan dhibbatti irraa beeka waan ta'eef jechuudha. Warroonni amma as jirtan kunniin akkuma jirtanitti erga anaaf yaaddanii isa hin finna jettanii nama kana deemtanii haga sa'aatii manni sun banamutti dubbistanii haala jiruun hin dhufa taanaan fidu. Hin dhufu waan ta'eef jechuudha. Sheekota meeqa itti erginee waggaa lamaaf jeesati akkas dubbiin kun jechuudha. Yeroo baay'ee wanta itti deemame waan ta'eef ani isin dhiibuu fi miti isin jedhuu fi miti kanaafuu jalqaba deemaatii isa dubbisaa isa erga dubbistanii kaatanii mana maakitittuu wal geenna kennachuufuu diduufuu achumatti haa dhumatu achumatti haa laallamu hin dhufu waan ta'eef jechuudha. Hin dhufuufuu isinuu nama keessan dura akka dhufu godhadhaa. Akkana amala sheekoti wal beeyna waan ta'eef ani bar tolen je'in jaani baran. Sheekoti birarra durii biratti Raajin ta'e akkana taatire. wanni dhimmi yaadaa Wallahi Muhammad Mali Malta isi mucaa Malta Muhammad Mali gisee hunda amala walii wal beeyna Abu Musaaq amala walii wal beeyna midina sheekha maatuma biyyoon dadhabamee jiran jenne saayibban isaa dadhabamee jiran jenne ejibbaata qabsoo waan nu gootu Waango Abu Musaaq. gisee tokko Dr. Ahmad waa jechuu barbaade Abbaan nutti hin kennatin dubbii akka goonare keessaa galama. ejibbaata qabsoo kunoo nuti iskiriinshuutii nu gootellee ijoolleetu nu didee Abu Musaaq. waraabadhaa ijoollee teenya dadhabnee dubbii abbaa yoo kennatin naan dubbatin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jibbaata. Ifaajee ganamarraa gana agammaa ijaafaa jirru haqa isii barbaaduu fi dubbii tiyyeessin ittiin kennadhu eeganuun jedhani waan goonu takka hin qabnu. Ijoollee nu didee akkas. Salaamu alaikum.